Ba'anillee faxaruma nyaachuu isaa ga'an malee salaanni hin gaafu. Hoggaa bobba'anillee dalagaa gaarii argataniituma galan. Ati gabbaatullee rizqiin argattu. Asumii salaatu hundillee argatu ammaas beeraa ol deebi'a. Firra akkuma jara kanaa walin naquu irra wayya jettee hirriibatti hin hafin, fa innamaa huwa istidraaju. Jara san Rabbiin irriba xiqqo xiqqoon irriba naqachuu jira jedha. Warra faxara bareedattaaf ka dalagaa bareeddutti bobbaasu kan irriba naqachuu jira isaan laaltee ibaadaan dagatin jechuudha. Bimaadhaa tata'arrafu ila Allah, maaliin Rabbi bira beekamtaati? Bil'ibaadati. Ibaadaa godhuudhaan, ajaja Rasuula Rabbii jala deemuudhaan, waajiba shanan salaataa salaatuudhaan, haraam irraa if qabuudhaan, kanaani Rabbi bira beekamta. Ya'rifka fi shidda. Gaafa gandi barbaadamu nagee taate, gaafa gandi shammadu shammada hin shammaddu ati. Gaafa gandi qe'ee isaa irratti kadhabu ati qe'ee keetirra nageessii kan naa yeroo. Gaafa bakkatti gurguratan dhabu ati karaadha sii bana. Ta'arraf ila Allahi yaa Abdallah. Yaa gabricha Rabbii, gama Rabbii beekami, maammilummaa Rabbii wajjii hidhadhu, gaafa gandii maammila dhabe ati maammila argatta. Laa takun abda suu'i. Mee gabricha ifiin jiroon ta'in. Ka shari'aa akkuma mataa isaatti waan dhagee fassaratu hin ta'in. Idaa massahu darraa'u da'a rabbahu. Nama waggaa balaan itti buute aboo du'aa ofirraa godha jiru. Muniiban ilayhi, citee gara isaa deebi'ee waggaa cinqiin dhufte. Waggaa cinqiin dhufte citee gama Rabbii deebi'a. Ammaa yoggaa Rabbiin cinqii san isarraa fuudhe mataa dhaabee hoggu takka shukriidhaan muka Rabbii ibaadaa godhu agartu. Rabbii dheengadda na fayyise san jee isaa ibaadaa godhu agartu. Gabrichi kasii sun zaaka abdu suu'in jaanii jedha. Gabricha hamaadha. Gabrichi sun gabricha badaadha. Anaa ni gargaara si kan jedha. Gabricha bada jedhe. Namni gizee rakkate malee Rabbi hin beekne adeemu. Mallattoo warra kaafiraa Rabbiin itti jee: fa'idaa rakibuu fil fulki da'awu Allaha mukhlisiina lahu ddiina falammaa najjaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Fa'idaa rakibuu fil fulki, yoggaanii fi markaba koran asiin ka taaribaa gadii tanaan kutanii bara ni dalaganna jee asiin kutanii hoggaa doonii amantana godhe namayyuu Rabbii Islaamatti amanne sun amanne yoo arru.